Tamsasa Oromia Media Network in Olma Oromia Kabanet Yan Nejira Olma Oromia Media Network Guyahara Sinib Esun Kansuelin Turu An Itichagudeta Wailiko Usman Ukumes Nawalinjira Gamatekinikan Kanwalinjirus Fuad Sraj Marinega Akuma Amalefani Olma Oromia Kenya Guya Witata Akasumas Kiptata Darbun Odefano Kutale Oromia Batura Kabanekan Isinib Yanuta Marinega Udu Kenya Har Adan Kesuma Kanui Retifulefanu Odefanoan Kutale Oromia Fikesuma Nano Djibouti Retikan Fulefate Wan Kindefane Wan Murasa Kabane Sinib Yanera Marenega Nuis Nualin Isinje Tra Isinje Cha Odujal Kabaf Gara Usmanu Kumet Anis Dawato Tekenya Ra Debut Ani Naga Singa Fada Kam Jurtu Baka Jortanitina Genyi Kena Sinada Kabukun Odu Olma Oromiatim Ega Odefanon Kena Ni Jal Kabagra Gurina Harar Gelit Ati Namon Hedun Hidama Akka Jiranidam Gareng Command Posti Magala Wani Fi Ana Wan Gurina Harar Gelit Ake Sahullu Kudan Kam Kabidu Tafi Akasmasik Undaluta Ani Chada Balate Darga Gota Hedu Ida Akka Jiran Himamim Gurina Harar Gelit Ati Kesatu Nanawa Ana Bordo Devi Akasumasi Habro Ratti Kanamoni Hedun Amajran Akafakenya Ti Kantiba Magala Bordo De Obojailan Namajit Aman Dabalate Kantiba Magala Defo Obo Najash Ahmad Akasumasi Bulcha Ana Habro Obo Ahmad Jundi Fidr Gagoni Godinicha Command Postin Hitamon Itti Fufejram Halli Godina Harar Gelit Akesati Rawatamajru Akan Ulfata Tau Jiratoni O Emenitiman Jirata Gamasi Dubimne Wawuluman Hordom Dukamunam Ana Habro Kesan Jertanin Agay Halli Jurumal Fakata Yero Makanati Namone Dunit Amaka Jiranis Agayjra. I'm a little bit of a Galanta Mali Akasababati can be Sanit Tini Damajra Niv Namonikon. One Sunday Kamu, Sagana was a case in it to Namota Paragan Manamas of Sitani, and it is Kaisa Devani Girajani, there goes a letter to the only Gurajanak or whatever. Kanafa Kamiti Girachund and Damare Alakanan. Margo Naga Haliki Rakirante, so that we have a Yeragan Gonukamu. Hagamati Namota make a tweet and a bekama. There is a good number. Kantiba fi Wilsa Namre, there is a good number. Kantiba Magala in Makanisani. Yes, just on Matashinja. Gala Devo. Am I a set to the manager? Yana Roger. Eganda Ototekenya, Yero Makanati, Gurina Hargilit Arati, Bal in Command Post, Yefachudani, Kanamota fi Akasmasi. Bulchitota anicha heddu hidha jiruudha odeeffannoo marganne hagammaatti odeeffannooleen dhaqqabaa jiraniin Oromiyaa keessa erga labsiin yeroo muddama labsame as qondaalota kantiibotaa fi akkasumas waliigallee qondaalota opiidoodhaan nama 300 gahu hidhamuun isaanii odeeffannoon nuga'ee jiram egaa kun kanaan osoo jiru ammallee hidhaan kan itti fufee ta'uudha odeeffannoon arganne egaa kun kana ta'ee osoo jiru torbaanumaa kana keessaas maa kultaa bulchiinsa Minnesota keessatti Sink International Woman Jechudan Dubartoni Oromoda Sink Ejala Gurmahani Kopile Garagara Kesumesa Kanturam Taumbe Kamadam Kanaratamo Waili Kia Itichat Sword of Teturte Halli Ture Malfakata Sink International in a Kamture Torbankan Atau Eyen Usman Akumatikaste Kesuma Torban Dabar Sinekana Kesa Kesuma Lamile Kenya Nano Sumale Rabukanif Kesuma Nano Borana Oromo Bukani Daf Kesuma Tumsi Garagara Tasfama Tijira Innikunis Kara Walda Machaf Tulama Akasuma Mokara Hirpafu Chuden Deny Sankara Kesa CK International Oromo Human Kanjenumo Kutali Adunya Balora Tira Kan San Fundraising Yokis Gargar Sawalitika Batron Isanisa Kasanjere Tikesuma Kara Walda Oge Sotafaya Oromo Adunya Kantani Fi Kara Abata Adi Obse Lubot and Durfamu Kan East African Medical Relief Foundation Jedamudan Akasaba Kenya China Hiriru Barbarin Kan Sankas and Kesuma Namota Biotikati Mana Ijaru Kamnada Kan Sanji Chaturan Ega Gutumat Kanur Dofature Wailako Fuad Sraj Wadin Akuma Kaletiran Tamsasa Kaletiran Dabasati Ture Kesuma Namon Hedun Irretic Order for the Churan Salad and Yokis Corniad Awel Kodun Otontani Dubartoni in Makanhako Pesa Male Ironi Bayin Edosanet Argamudan Namon Hedun Akakoda for the Tanit Sakana Ras Yotikati
qarshii guddaan akka walitti qabame dhagaa gabaasa qarshii meeqatu walitti qabame illee ergasii booda kan hin dhagee ta'uufis hagam isa jedhu gaa qaamota hooggansaa yookiis koree kanarraa waan wabeeffanneef isa kana miidiyaadhaan ibsuun illee rakkoo ta'u garuu qarshii hedduun akka walitti qabameef saba keenyaaf illee da'uu akka ta'anidha kan nuyi taajjabuu dandeenye. Gaafa kana jennu Usmaan warreen biyya alaa jirru nunis haadha Oromooti ijoollee of jalaa qabna. Maatiin keenya yookiis firoottan keenya immoo ijoollee isaanii nama isaanii dhabaatti jiru waan ta'eef kallattii nuuf danda'ameen wabii ta'uufii qabna kan jedhudha. Waltajjiirraallee wanti nuti dhagaatti turre isuma kanadha Usmaan keessumaa waan obsee luboo yookiis immoo ogeettii fayyaa kan taate isteejiirratti ibsitee ture isheenis. Fuwaadis egaa dhimma kana nufaana taajjabaatti ture atis egaa tamsaasa kallattiidhaan hangatee daawwatteetti dhiyaada ganamas kaasnee waliin haasa'aa turre waan ta'eef isheen kaambiiwwan Oromoon itti baqatanii qubatan keessaa kanneen akka Hammaarreessaa faati kan isheen deemtee ilaalte. Iddoo sana keessatti dubartiin tokko reefu deessee mucaashee hoosisuudhaaf harmi koo hin qabu mucaa koo. Itti laadhee yookiis harma gogaa itti laadhee ajjeesu waan natti fakkaatuuf jettee too mucaashee irraa achi akkasitti galagaltee akka isheen ciisaa jirtudha kan isheen kaaste. Kana jechuun maal hubanna Usmaan isa kanarraa sabni keenya kaka'umsa guddaa akka qabudha kallattii isaaf danda'ameen waanuma akkasitti yaadni Joonsa Usmaan. Egaa nuti si OMNittis ta'e akka waliigala uummata Oromootti Sing International Woman galatooma ammas gumaachi lafa saba keessaniif taasiftanitti afufuu jenna. Egaa ammaa odeeffannoon itti aanu bushooftuudha. Bushooftuun maaltu ta'e? Haa ta'u Usmaan egaa haaluma wal fakkaateedha ayyeen daawwattoota keenyaa egaa odeeffannoon itti aanu immoo tamsaasa kallattii ormaa Oromiyaa guyyaa har'aadhaan kan OMN irratti isiniif darbaa jirutti odeeffannoon ammaas waan amma Usmaan kaase waliin kan wal qabatudha. Keessumaa namoonni naannoo Somaalee keessumaa jigjigaarraa gara magaalaa Bishooftuutti qubanne rakkoolee garaagaraa keessummeessaatti jiraadha kan isaan jedhan keessaa. Isaan keessaa haadha manaa obbo Mustafaa Abdii Ahmed kan ta'an abbaa manaan koo gara magaalaa Bishooftuu dhufne guyyoota afuriin booda mana hidhaatti ukkaanfamee bakka buutee isaa ergan dhabee booda amma mana hidhaa jiraachuu isaan dhageedha kan isaan jedhan. Haala kana keessatti immoo ani mucaa xiqqoo qabadhee rakkachaattan jira waan ta'eef qaamni dhimmi ilaallatu dhimma kanaaf furmaata naafaa kennu jechuudhaan sagalee boochaa fi watiwaachoo dhageessaniiru. Walumaan haa dhageenyu. Ani abbaa manaa guyyaa tuulee jalaayee qabamee guyyaa sabtii jechuudha gana galgala saatii 11 irratti. Ayyee. Abbaa manaa guyyaa kumaatii boosii jalaa qabdee galgala saatii 11 irratti akka inni mobaayilii chaarjii irra hayyatee chaarjii irraa fudhachuudhaaf dukkaanatti gaddeetti jalaa qabanii jalaa jedhani. Adda baastaniittuu maaliif akka jedhani? Ammaan dura gaafiin tokko isa gaafatamee isin jiru ta'etti kanneen isin jiru itti bahee biratti dukkaansanii jiranii gizee asii qaban ammoo ijoollee xixiqqishoodhaa toortee odaa mallattoo naannoo Oromiyaa mormatti kaatee jira. Maaliif isa kana nu gallakkisaa maaliif baqataa kan maaliif nu jalaa qabdanii jaanii gaafannaan bataa deebii dhabanii jechuudha warri gaafatanis warri kantiibaan magaalaallee dawwaltee gaafattee jirti ajajaan poolisiillee gaafatee jira bakka deebiin arkanne jechuudha isaan hundumtuu. Eessa akka jiru beektu guyyaa meeqa fixeera har'a? Har'a guyyaa sagalee jechuudha eegale. Eessatti dhabeetti jira magaalaa Bishooftuu moo iddoo biraati? Magaalaa Bishooftuu Ayyaraahiin bakka jaamutti hidhame. Dubbisuuf carraa argattaniitti deemtanii dubbisuudhaaf? Guyyaa sadii wal faana ilmoo jeeshanii gabaddee dhaqee ijaan harkuu na dhoorkanii alee isoo daadimbilanii qootu daadimbilee abbaa mana guyyaa kan qootu ijaan harkina ijaanii dhaqee bakka bariirra dhaabbatee dubbiseenii biraa deebi'e. Isin jiraattotuma magaalaa Bishooftuu turtan immoo iddoo biraa irraa gara Bishooftuu kan dhuftanidha? Dhaloonni keenyaa iddoon inni iddoon irraa nuti buqqaale jijjigaadha iddoon nuti jiraa ammaan kanaaf irraa nuti cammee dhufne jijjiga irraa cammee dhufne bakki nuti irraa baqqaanii bakki nuti irraa itti baqanne qaamti nuti irraa baqanne cinaasan jaamti qaamti irraa nu buqqaasanii iddoo magaalaa Bishooftuu kan nuti. Gara iddoo kana kan sin fide eenyu ture? Mootummaadha gaa kan iddoo kanatti kan fide mootummaa aanaa cinaasaniitu bisiisa aanaa cinaasaniitu asitti nu fidee guyyaa sadi bullee guyyaa afraffaa abbaan manaa guyyaa na jalaa qabanne. Tarii egaa warra bulchiinsa iddoo keessan jiran gaafattanitti warra isin fide kana abbaa manaa koon na jalaa hidhame maaliif naanii kamottanii gaafattanittu? Warra nu fide kana aanaa cinaasanitti dawwalee hin gaafanne malee asitti warra nu fide warra itti gaafatamaa qoree baqattootaatii fi isa magaalaatii fi kantiibaa magaalaallee gaafaddeetiin jira. Calluma jedhanii waan namoota kaasanii nama hedduu barbaadanii biyyuu mataa keenyaaf gaannee jirra galmeeffannee jirra qabannee jirra waan goonu qoru waan goonu qabnu waan goonu qabnu naan jaalla. Maqaan abbaa manaa kee eeyoo jedhama? Maqaan abbaa biyyaa Mustafaa Abdii Ahmed jaalla. Abbaa manaan kee moo? Mustafaa Abdii Ahmed. Mustafaa Abdii Ahmed. Iddoon dhaloota isaa aanaa Gurtum magaalaa Gurtum. Maal jettu maal dhaamtu dhimma kana faana wal qabsiistanii? Wanni dhaamu barbaade ani daa'ima guddistuu daa'imaan guddisaa baqaddeetti indifeeras keessaa Oromiyaa keessaa akka duubanee nama tokko waan hin deemne jecha waan hin bakkaan dhigeenya iyyadduuf hin qabne jecha eegaa isin nabeeytanii abbaan manaa kootiin ija laayidamee isaa eega beeytan akka tattaaffii naa gootanii abbaan manaa kootii akka naa ta'u naaf gaafatanii isin gaafata qabeeyyaa.
Hatoga, gudda galatoma ulfaatu jabaatu ga wanjiru mo kuma walqabanna. Ishi galatoma gudda galatoma ke ulfaata. Ijolle meka kabdo ma jolle meka faana rakacha jirta. Amma ta nakani narka ga buhaba to ko to komo adar har me ziyar ka jira cha jireti. Halli kuno sisini ftas fa ma tigiro ma alfakata gutu ma sinanno magala bishoftu wara duftani. Ana manta na ergani tin bishoftu kana kaisa tuse namila ba wolbira da bate woni dubatu hindan dawu ja. Amerika fa mana qiyati ne jala da me kawan ana titi dani me dani na fakata da mu ba woni so da te kuro mata ja. Ayye ka jabato de fanno ji wal gafan na gudda galato mi jirastun magala bishoftu sanuf kelite. Ishi galato ma galato ma gudda galato. Ganda wotota kenya sagalen asi oliti amma wajin dage fanne dubartin oromo to kokabba worraisani ra ukkan famani hidamani da yero amma kanara ko kesa jira chufi akkasuma si halli kun bakke wan garagaratti itti fufu isati ega erga labsini ro muddama barakana yero amma fav labsani asitti amma si manni namota humnan chapsani itti senun ukkam sani fudu garabratti dabarsufi qabani hidun akkanitti fufe jiram kesumatto yero amma kana yero morning gutuma oromiyatti gigge faman jiretti Lultoni command posti lafsiro muddama sababata sifachudan kan ummatar rami dada kapsi sajran. Hato malekomi wangaragara ka ajru kondaloni opidoda. Yero amma kanati chal isa filachun ammo daran mi dankun ak ummatar ragawusi himama jram. Ega kun odu olma oromiat amma moh awaday tidapar iticha. Atau ayen dawatota kenya ega imma kanafana wal kapsizne kesuma hunde famni oromia media network waga arfafan kesuma as Minneapolis nano Colombia heads genutio kisnano centrality gafa sodomito ko jechun pati bitote sakana sodomito ko akakaba jamuda ega namoni nano Minnesota tergamtan hundi kesaniyu imma kanaratti qoda fudachudan OMN ni wangalte taw yada ijarsa akasumammo OMN sagantale fi qopide saratti foye fachu qaba kanjetanis qeqa kesan e fachu dandesu kanjedu asuman isibeksu barban inikunis mari panel discussion iratti imala wagga afrika setti OMN kanadu gomse kanamon ugomsine abjuf ergamni OMN ganama kanature kanarra maqe kanammo akkas gode kanjetan e fachu dandama wantef kotati mallakan Oromia Media Network tumsa isininjena odefanon itti antu kesuma gara harge ba magala awaday tinfudet magala awaday yokati usman kesuma gidugala dinagde ta ushetin bekamti kesuma gama jimaad anjechu jimaan bekamtu awaday ayen ega eddo kanati maatu ta attu jira kesuma humnon warana wayani akuma jalqabaratti usman kase imma command post yokisimo lapsi iro muddama state of emergency kanjenu da walqabate namota ra hidanno yokis mesha warana hikati akajredida jirata magalitti kan dubbatani isakanaratto mirri jirato ta malfakata kanjedu namakan faana dubbita senture magalitin gola majabdu kes akajirto fi nagenya aftasgabina kanjirida namni kun kan dubbatani mega turtin bilbilan walintase walumana dagenyu godina age ga magala go dake sitti mesha warana shujiti age magabdi da gani ummatar demani ummatar abashada jirani ummane khari duraye kharar ramakani khani sirra mulani kalamadi mantuta jirani khan kirida rasa garra irta jani ummatar abashada jirani ummatar jinta jirani jiratonni mo mesha sani kangal mesani sera qabe suman qabatan kana dedde bisat jiru dedde bisat jiran kangoje kham rasa ga fi wonnegal mele jiru rasa ni jiru ਜਾਨ ਤਵਲ ਜੀ ਤੇ ਹੰਤੇ ਕਲਮ ਦੀ ਮੰਤ ਕਨੀ ਤੇ ਸਿਰ ਜੀ ਜਰਲ ਕਾਨਮੋ ਅਲਮ ਮਾਲਿਕ ਜੀ ਰਾਏ ਜੀ ਤੇ ਜਾਰੀ ਚਿੰਕਾ ਜੀ ਰੇ ਰਾ ਹੁਣੀ ਦਾ ਚਿੱਤ ਅੰਦ ਜਾ ਜਰਲ ਕਾਨਮੋ ਜਿਰਾ ਕਤਨੀ ਦੀ ਰਾ ਜੇ ਮੀ ਜਰਲ ਹਾਲੀ ਗੂਤ ਮਾਤਿ ਨਾਨੋ ਗੋਦਿਨ ਹਰਗੇ ਬਾ ਮਗਾਲਾ ਅਵਦਾ ਜਿਰ ਮਾਲ ਫਕਤਾਤਾ ਆਨਾਲੇ ਉਲਾਸ ਮਗਾਲਾ ਤੋ ਉਲਾ ਕੇ ਸਕਨ ਜਿਰ ਮਾਲ ਉਮਤ ਜੇ ਮੇ ਉਰੇ ਕੋਈਰੋ ਮਤ ਵਜਾ ਤਾਨ ਵਲਕੀ ਮਤ ਬਾ ਜਾਨੀ ਅਰਦਾ ਚਿਰ ਰੇ ਦੇ ਮਨੀ ਉਮਤ ਚਿੰਕਾਲਾ ਹੁਤੀ ਜੀ ਨੀ ਦੇ ਫਾਈ ਜਿਨ ਮਾਲ ਦੇ ਚਨ ਮਾਲ ਕੀ ਅਕਨਾ ਜਿਨਿੰਗੇ ਐਨੀ ਚੀਜ਼ਿੰਗਰ ਜੇ ਵਾਂ ਜੀ ਉਮਮਤ ਦੇ ਰਾਜ ਜੀ ਉਮਮਨ ਦੀ ਜੀ ਜਨਿੰ ਜਮਾ ਗਾਰਾ ਚੀ ਜਵਾਨ ਕਤਾ ਜੀ ਇਬਾਨ ਸਿਨਿ ਰਗਾ ਜਿਰ ਮਾਲ ਫੱਕਾ ਤੱਕ ਮਗਾਲਾ ਵਡਾ ਇਸਤੇ ਨਾਨੋ ਕੇ ਸਨਤੀ ਮੀ ਤਾਵਨ ਕਮ ਕਮੀ ਤੁ ਸਿਨਿ ਰਗੇ ਰਗਾ ਕਮਾਂਡ ਪੋਸਟਿੰਗ ਕੋ ਨੋ ਜਿਰ ਰੋਲੇ ਇਹ ਨੋ ਵੰਦ ਕੋ ਚੀ ਜਿਰ ਰੋਲੇ ਨਮੋ ਤੋ ਹੰਗਨ ਕਮ ਮੇਵਲਿਕ ਕਦਨੀ ਕਰੋ ਕਰੋ ਉਮਮਤ ਉਮਮਤ ਜਿਲਾ ਅਗਿਆ ਤੈਰੇ ਕਿਨਾਰੇ ਜਾਨੀ ਵਰ ਬਰਬਾਦਨੀ ਹਲਕਨ ਅਦਨ ਕਮੀ ਮਨਨ ਫ ਮਨ ਗੇ ਅਨੀ ਫਤ ਕਦਨੀ ਫਤ ਸ਼ਨੀ ਅਕਸਿਤ ਖਰਾ ਰਾਮੇਸ਼ਨ ਖਨ ਮਿਲਾ ਉਮਾ ਬਤੇ ਜਾਮ ਦੇ ਮਰਕਿਨ ਜਾਜਰੇ ਦਾਗਲੇ ਤੋਮਾ ਉਲਫਾਟਾ ਜਰਾ ਤਾ ਮਗਾਲਾ ਅਵਦਾਈ ਇਫਸਨੂਫ ਕਨਿਤਨੀ ਫਰੀ ਆਮ ਸਾਡਾਯੋ ਕਬਾਸਤਨ ਆਮੂ ਡੰਡੇਸੂ ਗਲਤੋ ਮੀਟਿਕ ਹਾਲਾ ਕਨਾ ਯੇ ਚੁਬੋਨ ਉਮਮਨੀ ਰਤੇ ਜਿੱਦਾ ਫੇਸੇ ਗਵਾਜਰਾ ਵਰੀ ਬਿਨ ਨਖਲਾਲ ਯੇ ਜਰਾ ਕਿ ਅਸਨ ਇਸਦਰਦਾਰ ਤੇ ਜਕੁੰਬਰਦਾਲ
Iganda wotota kenya kuma jiddu dane sin beximneti OMN wogar fa faisa lack of sisejram igabu ay bay heddu kesa qatamure bakkana gawdaf amasi bakka jertanunda tiradebu dan baga unde fama OMN wogga arfafa dane singejicha ega bitose sasodomi to kubara kuma la mafku sadet askuta bulchin samnisota kesati akka hunde famni OMN wogga arfafa kabajamu asmani siyada chimna ega beksa kana bodasi ode fanno olma ormiati wolidebina amas nojin tura US America Magala Minneapolis fi nanno ashijiratan mara Waldan hawasa oromo fi koren de gersa umata oyemmen hunde dura baga hunde fama wogar faffa oyemmen singay jecha Magala sene kabetti oyemmen ti hunde fame Minnesota te bitote sasodomi top barakumala maf kuda sadde ware boda saal marra galani hanga galgal kessa sa sadde titti saganta kabaja ayana hunde fama wogar faffafi thum sa oyemmen ko pesani kabaja ni sida feraniro Tayson Hates Event Center 820 14th Avenue North East Columbia Heights Minnesota 55521 Minnesota Odefano Dabalatati Lakofsa Bibila Kalan Nuku Namudan Desu Saganta Kanaratis Intalansia Safi Directorin OMM Obbo Jowar Mohammed Professor Skel Gabbisa Dr. Branu Lenji Sofi Misensa Bordi OMN Nifi Barre Safi Gazetesa Jafar Ali Argamuda Hawasa Oromo Walin Adem Sakapso Oromo Fi Karora Hojimata OMN Nigalafun Rarati Marikanta Santa Umbe Kamera Marre Kota OMN Tumsa OMN Tumsonimo Kapso Mirga Babi Yuma Oromo Wali Gala Tumsoda Kore Te Gersa Umbata OMN Minnesota Iganda wotota kenya kun odu olma oromiatim Hamasi jiddu jiddu dan beksa beksimne waliti debine jirra ega ode fanona mattano mo gara magala burrayutin fudatam command post labsiro muddama buura tasifachun jirato ta magala burrayuratti tumamin samenya da kapsisa jirachun hemamem namonne hoji sani hojjetani galu da fis sakkar rakata jiran kana malesi saati murtayen ala magala burrau burrayu ke sasochun seddu sa arkarakise jiru da kan jirato ni dubatan namonne dunisi mi damani mana yalatti waldana makka jiran ode fanno arganne jirram ega daban gabasni dabalata akattanu tiyatam Labsin yero muddama erga labsame egale loltoni command postin masakaman ummata dararu etti fufani jirum eddo wanto koto koratti ajjecha sabanagaratti yogeggesan gamakanin tumin sahama randa kapsisa jiran rebichi akkan hamata ekun jirato tamagala burrayu mudata jiram kana malesi magala burrayu kesatti hawasechi saati murtayin alatti bahe galu dafis rakata jiram jiratan magalatti nuti dubbimne yadanuf kenanin labsin yero muddama rakko male formata ta anjrum command posti labsiero muddama kanatterkachun sochi hawasicha ugru brother bani danamin sagar male nuranga haru jedan kun kantae magala burrayu ganda gafarsa kesattim ganda gafarsa nanno magala burrayu dejari buhatane jiray sara tabana guti tabana lombokon tayere jo sara dra rada ko dani sara atafana mo bondani reedu wala gafi to kujon sanno gafatane jiray namon ni rebamun mi daman kunin badita kasin qaban kan jiran jiratan magala burrayu kanen hoje ragara manaisani ti gala jiranidam hala ammar ga jiru kanan hojjanne galunu bayira kisatairam Namonni hoji humna hojjechun uf jiraachisa jiran command postin dandi gubba ceebsamani reebamarum maaliif reebichi kun sinirratti raawwatamaar bakka oromoo ta'ummaa malee waan biraatiin oromoo ta'uudhaan malee gaafi biraatiin isaan reeramiin wanti biraa wanti rakkoon tokko wanti jiru namoonni yeroo hojii dhagahani sana biraa irraa dhagahani mataa ta'anii gaafa ta'ummaa wanti isaan gaafa ta'anii jiru oromoo gurguraadha garaa ceebsanii dubbibbee shan takatakatanii kaamera dhiisanii tumamiinsa gara jabeenna namoota nagaa irra ga'e kanaan
kamid amani mana yalati fudatamanis jura chudubatan. Fokoji sa kamani mi rene jura, kamani mana yalati jura, mana yalati umpa. Onkolole sa kudaja, barakumala maaf kudaja ti labsi nero muddama, jota kudani vlab sameturen, ilman oromo di bota lakaman, command postin aje famun wandagatamumitim. Amasi aje chawal fakatu labsun, umani kenya umajram. Bitote sakuran barakumala maaf kudasa det kanasi, magala mo yale ratti namoni kudaja yo aje faman, digdami to koma daun raga gudaram. Motuman wayane umatanagat ike fachun aje chaso kanesa waitaran rak absisa juruti, kondaloni opido toko toko si umat oromo ting koma tamajran. Sabam nisi mani mareba kabu ota umata akalapsin yero muddama ragau degaru ke sar kakabacu sanitim. Umata bakabu ani umata afkan yadan yote, lapsin yero muddama akafu murmud amale, harka ittibasani degarun aje chana ka ittifufu duban ibu fakatas jerameram. Ganda wotata kenya kun odu olma oromia tamasi, oromia ke sabane ola oromia garajibuti timalam, odefanon kena gamasinu dakabe, humno nitika motumma wayane magala jibuti ke sasenun bakato to oromo makaisani galmesun akabiyati debi an hawata jirachun himamem. Akabakato nijadaniti tofta dadatin ugolmesani biyati nu debi suf, pasasoni wayane kansocho ajran, kana bakato ni umarti ufe ganno akatasisan amsa dabarsani jiru ega. Makato ta oromo magala jibuti jiran kesa namtuko dubi mnejira waluman hada wannu. Rako kesa jirachun aga jibakato ni jibuti kesa jirtan halakam kesa to mankan. Baka iyo lefne jam siyokan jaribari ya baka jam tumaka umani rawa vika susam. Jolene oromo ka kibu baka saniti dalaga ega tanturani. Baka masaniti nani siinja isilufani magaba barreiseni dalaga sisini kamuna. Biyan nisi hadi yarona jijiramu fema kere biya galuda charla kabdana mantana baka wato sin barreisena jani. Achi boda maka barreisu tusenani. Maka barreiseni ege rambahani boda charla nis gratis mijira abba barbados gara mora barung sati jira. Actually dia ni, nama telefon aku, telefon saya ni arka pula ni jalan. Apa malam ni saya dengar, apa Facebook ni saya dengar, warren Facebook ni saya dengar macam tu. Telefon ni saya ni undang ni, warren kan ni berbeza ni. Jika ni lambat saya ni, sama kan udah dia ni, warni nak ni saya kalahkan. Warni ni saya ikan ni saya dengar macam tu. Sambo demo, jualan nama saya ram, kiran tu koni baca ni, warren baca ni ni dia ni berbahaya ni macam tu. Ega sihala sejarah seni seni boda, magala keset sejarah unda jenu baka sedut. Jara eron jama, eron itu, jara terdiri ayara, belbela jang jara belbela kan all, nani singa karabeka jus, nana kan aku itu, karab jalo kesa sejarah ini si, mali singa nama berbaga birani. Kama kami kan ya kanat ti baka tota galme se karasobat ini biad debisufi tetapi gocha jerukun. Isan warren safarota imbasi kesa berani si. Mali fi yada kanat yesan. Kondisi, nawan itu pun haraya, haraya wan tu esin, kondisi nawan tu nawan amma haraya sih kerja tu dihanya kena. Bakat tu nigel mani re, jero kena. Jero sanis si nawan kondisi, nawan bakat san tani dalaga egdetan ini, cara dalaga tu jira, yani ini dihati ini purani. Nawan tu kabdu basa boleh, abad kelih basa boleh sih kiki. Nawan tu kabdu telefon aje, nawan akan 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 akan. Jualan dua bakat ini hu. Galmau tani garabiya tiode bintani. Rasko aba wanti siya duftanjira. Rakin ini kabo namota asyesa namota namota barbadan tujira namota san akar gatani siyali misani kanggodan barbadan yero waliti funan boda tinama isan barbadan sayero argatan. Wanti san tujan kaka baningir tujesu. Kana fi amma hali sinke sejir tamal re erga tofta kara kana sin motuman Ethiopia darufe soba dada tinggal biya tisin debi sofi single mesa kanjuru tayeti. Namni kana namni isani si aji jamu yoka namni isani fogga namu tokolen akanjir. Rende kama namu amanta na wali chime wali lafeti isani si ega si akanargeti yokanda geti namu isani istibihate yokani isani fayame galmau pinjiru namu isani dubisanduruma wakaka kambaka tutari. Ayen dawa tota kenya ga dawa chati kanjirtan kun olma oromia thamsa sakalatiran oromia media network rati isinif darbat jirudaga. Odefanno olma oromia harran, odefanno kutale oromia badorrak abanne isinif yesine amamogara kutale biya olati kanjiran nirattikam fulle faneda. Odefannon iti antu kesuma konkolatan botten boba feu.
fe'uudhaan Jibuutii irraa gara Itoophiyaatti imaluudhaaf turanii achi dhaabbatanii akka jiranidha hojjetaan achi keessa jiru kan inni dubbatu. Isa kana faana wal qabate keessumaa dhimma boba'aan biyyattii keessatti dhaabbachuu waliin wal qabate rakkooleen hawaasa dinagdees ta'e siyaasaa guddaan mudatee kan jedhus jiraattota kutaalee Oromiyaa bal'oo fi biyyattii irraa dubbisnee isiniif dhiyeessuun keenya ni yaadatama. Dhimmi boba'aa lagachuu yookiis immoo daldalaa kun kan dhaabbate guyyaa har'arraa qabee hojiitti kan oolu ta'us botteewwan Jibuutii keessatti ammallee imala kan eegallee namni kun nutti himaniiru. Waan nama kana waliin bilbilaan turtii taasise walumaan haa dhageenyu. Waa'ee boba'aa irratti torbaan jalqabaa kan keessa dhibbaatti boba'aan boottoon akka guutumatti as keessaa hin bahin harkaadhaan qaba. Boottoon takkaaleen as keessaa gahaa hin turre walitti qabamanii bakka hoteeluma naannoo sanii seeraminis hanga guyyaa torbaa achuma turanii amma immoo torbee lamaffaa kanarratti galgala hojii osoo hin ta'in jiraatanii galgala lamaa sadiin akka gahaa jiraniidha. Deebisi mootummaan biyyattiitiif deeggarsa isaan kan bira dhaabbatee akka galteeraa fi hanga mootummaa Itoophiyaa. Kati akka ajjabee deemee waji deemee madda walleetti akka beekaa jiruudha. Soowwaniin keen guyyuma deemaa ture achi yeroo jira dabareen isaa ta'e waraabbatee tuma deemee bakka guyyuma san ba'aa waraqaa fudhatee amma garuu waraqaa fudhatee tuma dhufee bakka anuma dhaabbata naannoo Boottee Safar jedhamu dhaabbata inni suni Dubaay poortii bira dhaabbata. Yaaniif bakka makeenyaa warri Dubaayitti buufate kun bakka walbaan keessaa achuma dhaabbata. Guddaa Galatoomaa Ulfaadhaa jiraataan Jibuutiirraa yaada dhimma boba'aa irratti nuuf kennitan tarii gara dhumaa irratti waan dhaamta yookiis waan jettan yoo qabaattan. Kanneen inni jedhan akka dargaggoota bakkattoota biyya Jibuutii kana jiraatanitti qeerroo Oromootti dhaamfatan jechuun barbaada. Biyyi Jibuutii kan keessa jiraannu kun biyya rakkoo hedduu irraa dhandhamachaa jiru. Danda'uullee immoo akka qeerroo biyya keessa jirtuutti nuti rakkoo qomatee diinaa kan immoo rakkoo diinaa jennu waadamaa hin jirre. Waan guyyaatti hojjennuun irraa qeerroo Oromoo biyya keessa jiru sanii adaraa maqaan keenya seenuu namoonni raanfachuu maqaan jiraattota Oromoo Jibuutii jiranii kun akka hin jenne. Waan kunneen uummata keenya kafilaa dararaa guddaa. Mootummaa gabroonfataa kan jala jiru kan bira haa dhaabbanne. Ayyaan daawwattoota keenyaa akkuma jalqaba irratti isin beeksisne daawwachaatti kan jirtan tamsaasa kallattii Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork irratti isiniif darbaa jiru Oolmaa Oromiyaati. Odeeffannoo kutaalee Oromiyaa bal'oorraa qindeeffanne akkuma isin biraan gahaa jirru kan itti fufee ta'a. Amma immoo beeksisa tokko sirna hundeeffamaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork waggaa 3ffaa Kalgaarii Kanaadaatti kan gaggeeffamu walumaan haa dhageenyu. Beeksisa kana daawwannee walitti deebina. Hawaasa Oromoo biyya Kaanaadaa kutaa Albertaa magaalaa Kaalgaariif naannoo ishiitti argamtan maraaf. Waldaan hawaasa Oromoo magaalaa Kaalgaarii fi koreen deeggarsaa uummata Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork hunda duraa baga hundeeffama waggaa arfaffaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiitiin isin ga'e jecha. Eebila 7 bara 2018 waaree boodaa sa'aatii 2 irraa eegalee sagantaa ayyaana hundeeffama waggaa arfaffaa fi tuumsa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork qopheessanii kabajaan isin affeeranii jiru. Hawaasni Oromoo Edmonton, Saskatchewan, Red Deer, Brooks, Saskatoon, Fort McMurray, Grand Prairie fi Kambroos tuumsa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork irratti ni argamu. Teessoon Ramadaa Plaazaa 3515 26th Street North East Calgary, Alberta. Sagantaa kanarratti Profeesar Isqeel Gabbisaa, Obbo Johar Mahammadii fi Obbo Jaafar Alii argamuudhaan hawaasa wajjin marii bal'aa ni gaggeessu. Kottaa dhimma Oromoo fi Oromiyaa irratti haa mari'annu. Miidiyaa hawaasa bal'aa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiitiif haa tumsinu.
Walda Hawasa Oromofi, Korede Garsa Ummata, Oromia Media Network, Calgary, Alberta, Canada. Shamarran Oromobia Dubai Kesa Jiratan Lamile Kenya Kefik Abenya Isan Ra Buk Faman Gargarud Afik Arshi Kuma Ibatoko Ol Arjomon Himamejram Kunshira Motuma Wayanitin Yotikate Lamile Kenya Kuma Ibatorba Ol Yatantu Kefik Abenya Isan Ra Bukayim Kuredi Garsa Kesa Shamarriti Ya Muhammad Akkaji Tuti Gargar Sinuti Hawasa Anasa Wena Ra Buk Famnev Tasimne Gahamitim Garu bifa itti fufinsa kabun gara fula durati gargaruf e jannu kabachu e o emmenetti himte jirti e ga wulman ha hordomnu deggersa shamarran biya dubai oromota nanno somale irabuka anif kanta sayam danyata makina asritoko hala kana famu jira isan kana akanu galatem battan barbanna shamarran biya dubai kanjirtan oromota ke sanjira dabachu isingalate fanna galatoma isinjena manni oromo isingalate fatera makankiya tiya mamad sadama tole tiya isini akka shamarran oromo dubai jirtaniti lamile ke nabiye ke satti bukanef gargar satase so ke sanin dagai gargar sa kam gotani isinamota meka akkasumasi isin shamarran akkamitti gurmooftan makakam jalatti gurmooftani jirtu re akuma be to shamarran nabiya raba ke sanati dubai ka ani akagare ke nugare wasarti tin gurmoofni namota akuma olbek mun kan nodin bek lele namabe kolti dagalle namashan kanito kutane gurmoofni namot shantani to kala ke salam nindi akuma den kisa ibas ibalamas ibashani khangu meden de kisate niwan maqabu wal sikarne maqagare shamarran dubai nzun lemike nakumi gahamiti jeniwan maqab murayero masadama sanati qashiku madibatu ko fidemi satete sodemiku ko ergine e satte ergitani akasmat gargar sisin ergitan gaye jira la mileke nabukani e gargar sinuti ergine qerro biyakisati namota jorlen maqashani awo kambar banliyati wanda tokko tokko umuma garu kan madlekni kele kallati ma kan ergine milan konkulata da tokko asa tokko fi akasma kashi kashi kan umu namota kenne jani sargine raga biyolen ergine devalatanis uppata da imani rakun gadala ni fatanam hedun nyata no sida satan uromoni nanno simale rab kan kan tawene ke tsagrata uppata kenne me dai mani vitame ge fami jwa isina ka shamaraniti wanta kana gurmoftani gochu ke sane malto sinit agama akasma si shamaran uromo gara bro jirani fo fakenya kamtat ana asketiya ke kan tla uromo takat ጠጋሙ ጎመቹ ጉዳን ጠጋማት ሸመረን ገሄ ቀፍቶ ከነቂፈት ዋን ጉዳ ሰጥቶልያ ከቀምኑ ሲድርቀም ከኖረጅሩ ከኖሮሙማ ኢርከን ለከን ቢየስኪ ሜዳማጅሩ ሀስቴና ኢስተመሊ ከነፋጅት ኢልማማሊ ከነፋጅት ሀረቴና ድርቀም ሳምብረ ጣብቱን ድርቀማከና አሸመረን ካወንልን ከነማ አኩማ ቢየስኪ ወጀተኒ መነናማ ገሄ ጉዳ ተጣጅራን ይልን ቢያረባ ያ ኡልፋተኒ ከነ አመለኩ ንጋሚ ኪ ድርቀም ኦሮሙማ ከነብረ ጣብቱ ቀምና አንቂሳን ቁበተኒ ሀል ሚጃይቲ ድሩም ለምለም ገርጋሬ ገልማለማንገው ንገተ ኩድርቀ ሞቱ ባይታኒ ያሳኑ ዘራ ሸማራን ኦሮሞ ቢዮተ ብሮ ከሰጅራኖ ማለስን ራባሩ ቀቡ ካናራት ያነት ቀብዱ ማለ ሸማራን ኦሮሞ ቢብራ ጅራን ከሰቱ ንት ተከኛ ሲ ገብሩም ማጀለ ጀባ ያተው ጉሩ ወጀኒ ካርገና ጆለን ቢየ ሸማ አራባ ጅራን አናወጂኑ ረኮና ደዳስ ምረጋሃ ዋና ደዳስ ምሙደታቱ ኦስሜ ደባሳ ጅራ ሸማራን ኦሞ ቢየ ተፍሬ ደሚ ከሰጅራን ንኪኑ ዩ ኦቶን ቀሺ ኩመተ ኩኑ ከፈለን ኩመተ ኩተን ራማቲ ገርጋራ አቺኒ ሰሞቱ ሰበከ ንገርጋራ ኦፊስ ሞ ኡፍገርጋ rawan bayo jetsajira nin bi araba anaka e kabra fakkenya tin biya ta ani nemon ton alkani guya bonu ummati ken erqaro wan gudda gochajira anaka famiti shamarran heddu heddun biya kana kan ibe qalan jiran qarshi namati nergiten wakan gargar si fi de garsi sintasif tan kun jirato ta amma yokan namota qef qabenya sanin ralo lambuka ani ittifu fin saqabun gargar sa fi erkota ajete yadda akasmas yon tani ta garfu la durato karori sin qabda mal karori ni karor sanni amma fi ro no mudama san video le ta ko kan nanawa ummati sawenati argaman san argini gara nuri tariro mutani dattalo mutani tinamota gurmofne namota wali galle kuna ne argine ta ni gaha jinne uton tan yero mutan biyo san argine namine nama ikkata san arge haga ta kunira ta worsenne di male ti kokofne yogin din gargarra jinne la fakane mi amma garu kudra kanatti baji ramadana uson gendo namota heddu bolen mari acha dirra sana olgo ti qabna mana ta kalama sadi sa fango ne kenna ijaru qanne jinne jolle wali galle tumata romo biya kesa biya la jiru fo damse ti qabdu male
fatia anche anikabu unitela sima oromo hunda si tokuman hunne kenna ya tokum biya ala mallekan siadan gargar si ilmana ma kun fadi gargar si tokofa yadan lamofa mallekan sadefa lubbu dane onma oromo biye ken sira lubbu kenna wanjale metemmo malleka fiade ken sandere jere jenni sinjiran nema jebe siti sinjira yadenu ne mallekan siadan sira hada banu jara teddu gala to mulfaddu bismillah gala to ma o emyedu sin kabal ne du sin jala na jara sana ummata sana mo du ka wa wa sana raga ni sara ko sani ta qaru fis ko fi da gollen biyala ke sawo shamarran dubai makala on barbare sumayya ga akuma stefan namon wan kana na wajin delegan to sa usin madda ya ulfatani kora bula jidani akuma khalid sali gollen wajin abatani jaba du wan gari wacha ta sta shamarran ke ni bon sitani nan karani isan sina gala sun fatta elmo romo ondi ke sana sokum man ke ni akuma kana sala ja Eganda watote kenya odu olma oromea raha gammati kan hordo fajirtan matoti odu radebudan kan sinna gesimnu godina harar gelita ana habro dabalate magala wangara gara kesati kan tibota fi akasumasi bulchitota anicha heddu kabani command posti manedati guraka jirani da ode fannonu gai akasumasi dargagoni heddu godina harar gelita ratti adam samani manni nidati darbatama akajirani dam kanuma walkabate amasi rakolina dadda achigidde fama jirachusa Gama beratina mona moni jijigar radebani gara bushoftu qobatan akka command post din qabamani hidaman odefanno magala bushoftu ra argandese ni merkanesam bakattoni romo jibuti ke sajratani se homno tatika wayani tin sosobamani akka garabiyati debi famantasun shirri motuma wayani amase tifejram acuma jibuti wal qabateti ga botte wan gurguddane dun boba garabiyati rafsu amas danqame jibuti ke satafosati kunise ga dula laganna boba aka wal qabate da jechudam Gamabratina mola milekenya gargarun almas biyot ala rati fufejram magshamaran Dubai ke sajratan la milekene kef kabenya sani rabukani fumat ba ol arjomo sani odwefano olma oromiati kun kanano sojiru ega wagga arfafa omn sena kabetti magala kutabulchin samnesota Minneapolis if simple ke satti kabajamuf almas kopi martit muramejra guya kana hawas normon hedura qoda fudatama kanjedamutu ega majram wagar fa fabu abay heddu ke settis akasumasi imala qabso romo garafula durati rattisi hayon romo heddu mari accudaf kopirra kajerani dawde fanno narganni ega hagamatti olma romia wajjin kanuda wacha jertanda wandu tonikeñ bakajertanitti negeñ kenna isini fata ujjecha odun olma romia qamnu arraf kanuma ega beksi salaman kutabulchi samnisota fi calgary canada kopi o emno garfa faila kise isatu diat gamakeñan horabula dagaga America magala Minneapolis fi nanwa shijiratan mara waldan nanwa sawromo fi koren tegal saumata o yemmen hunde dura baga hunde fama wagar faffa o yemmenin singay jecha magala sene kabetti o yemmenti hunde fame minisotaatti bitote sasoddomi tokko barakumala maf kula saddet ware boda saal marra galani hanga galgal kessa sa saddetitti saganta kabaja ayyana hunde fama wagar faffafi thomsa o yemmen ko pesani kabaja ni sida feraniro theson hates even the center 820 14th Avenue North East Columbia Heights Minnesota 55521 Minnesota Odefanno dabalatati lakofsa bibila kanan nuqonna mudan deso Saganta kanarattis intalansia safi directorin OMM Obbo Jawar Muhammad Professor Skel Gabisa Dr. Branu Lenji Sofi Misensa Bordi OMM Nifi Barre Safi Gazetesa Jafar Ali Argamuda Hawasa Oromo Wali Adem Sakapso Oromo Fi Karora Hojimata OMM Nigala Fundra Ratti Marikanta Santa Umbe Kamera Marre Kotta OMN Tumsa OMN Tumsonimo Kapso Mirgababi Yuma Oromo Waligala Tumsoda
Koree deeggarsa ummataa OMN Minnesota. Albertaa magaalaa Calgary naannoo ishiitti argamta maraaf waldaan hawaasa Oromoo magaalaa Calgary fi koreen deeggarsa ummata Oromiyaa miidiyaa neetwoork hunda duraa barreeffama waggaa arfaffaa Oromiyaa miidiyaa neetwoorkiitiin isin ga'ee jecha eebila 7/2018 waaree boodaan sa'aatii 2:00 eegalee sagantaa ayyaana hundeeffama waggaa arfaffaa fi tuumsa Oromiyaa miidiyaa neetwoork qopheessanii kaabajaan isin affeeranii jiru. Hawaasni Oromoo Edmonton, Saskatchewan, Red Deer, Brooks, Saskatoon, Fort McMurray, Grand Prairie fi Cambrose tuumsa Oromiyaa miidiyaa neetwoork irratti ni argamu. Teessoon Ramada Plaza 3515 26th Street North East Calgary Alberta. Sagantaa kanarratti Professor Isqeel Gabbisaa, Obbo Johar Mahammadii fi Obbo Jaafar Alii argamuudhaan hawaasa wajjin marii bal'aa ni gaggeessu. Kottaa dhimma Oromoo fi Oromiyaa irratti haa mari'annu. Miidiyaa hawaasa bal'aa Oromiyaa miidiyaa neetwoorkiitiif haa tumsinu. Waldaa hawaasa Oromoo fi koree deeggarsa ummataa Oromiyaa miidiyaa neetwoork Calgary Albertaa Kaanadaa.